sidagachuun dadhabee dhiigni kee dhiiga kooti. Dadhabeera osoo hin jedhiin imaanaa gootaa baattee yeroo kee aarsaa gootee halkaniif guyyaa kaattee. Amma mee maal godhuree anoo falan wallaalee obsuus tasan dadhabee na dhobsa jedhee yaalee. Egaa imaanaa kee dagadhee angonkumaa hin rafu du'ee tan bada malee kaayyoo kee hin sharafu. Uummataaf of kenneenin ijoollummaa eegalee bilisummaa biyya koof aarsaa hedduu kaffalee. Of jijjiiruuf carraaqee anoo hin beeku takkuma tokko jedheen Oromoof gootuuf carraaqa kuma garuu amma dadhabee kunoo wareegameera. Dhiirri durumaan du'aam na dhageessuu yaa dhiiraa qabsoon garuun dhaabbatu wal tokkoomsaa hiriira. Yoon boo'es yoon callises silaa deebteen dhuftu galatoomaa jette miti galatoomi atumtu. Ani homaa hin jedhu homaayyuun dubbadhu ukkaanfameen taa'a osooman gubadhu. Keessi koos waadamee imimmaan koos yaa'ee onneen koos miidhamee garaan nama daa'ee. Afuurri koos citee jireenyas dadhabeera galaanaan nyaatamee lubbuun koos ba'eera. Sesseeqee yeroon kolfu akka waan yaaddoon qabnee garaan koos hunda baatee gola seenee danqamee. Quuqama ba'aa sabaa gidiraa sabboontotaaf dhukkuba isaanii baadheen yeroo hunda gadooda. Maali dhiigni lola'u akka rooba arfaasaa waaqni maaliif nu ilaala yoom gatii keenya baasaa. Imimmaan harmee cubee abbaabbaas garaa gubee dhukkuba lafee ta'ee yaada koo sana hubee. Dheebuu bishaan gammoojjii isa dheebote beeka onnee namaa guggubee mar'immaan namaa diiga. Dhiigni guyyaa lola'u imimmaan dheebuun baafne halkaniif guyyaa rooba eenyutu quba qaba. Yaa lubbuu baatu nana maaliif tasa ol fiidda akka balleessaa hin qabne hagam tokko of beekta. Falmi fuula waaqaatti dhiyeeffadhu dhugaa kee akkasumatti miti kadhiifti ati mana kee. Bara nana dubbadhu kan nyaatti haqa namaa dhiiga nama qulqulluutu sirra dhangalaafama. Akka waan keessan beeknee afaan qabattee teessa garuu dhugaan dacheerraa gaaf tokko si qaanessa. Dubbadhu dhugaa keenya ol ka'i haqa namaa yoo har'a gadi hin baafne borsitu gaafatama. Abbaa rakkoo taanee rakkina dhalchina ulee baraan oofnee dallaatti galchina. Haadha rakkoo taanee ciniinfannee deenya rakkinuma dhalleen wal gaafanna beenya. Imimmaan rakkinaa kuufamee nu dhora akka baala raafuu barbaadee nu cora. Numirraa dhalatee dhumaanis rakkisa galaana gammachuu qileetti jallisa. Sossobbii isheetiif wareegaan as geenye har'as ni lolaati ustee gad hin teenye. Lola'uu ishee malee qooruu isheen agarru haqa daddabsinaan funyaan qabde dharru. Har'a bara baannee baratti darbina bulee yoo bari'u mudachaa salphina. Natu qoorsa jedhanii walharkaa ishee butu dabaree galanii natu caalaaf dutu. Dungoo gamtaan ibsineen dukkana sana moonee ibidda saafaa boba'u dhaamsinee daaraa goonee. Har'a garuu akkaattuu dhaalmaa irratti wal lollaan akka keenya ilaaltee nutti kolfiti ollaan. Utuu waan nyaannu hin dhabiin nuun jedhan warra deegaa harka wayyaa jalaatiin nu saammachuuf nu eegaa. Jaalalli kennaa waaqayyoo maaliif hir'ate laata hunduu kan harkaa qabuun mana seexanaa kaata. Achitti gaafa wal ga'u kan dhugu dhiiga ta'a kan alaffatu foonii albee walitti qaraa namumatu ta'a loonii. Warri gamanaa utubaa warri gamaas utubaa wal balleessuun hin taatu walitti qabuunis qubaa. Seenaa booree ilaallee boorii faacareessinu aangoof buddeenaaf jennee kan boriin balleessinu. Buddeena nyaachuuf jennee har'a yoo waliin tolle utuu gaarummaa beeknu jallina yoo hojjenne. Dhaloonni nutti boo'a imimmaan isaa facaasee waaqnis nu abaara nutu seenaa balleesse. Kan kaleessaarraa barree boriif yoon taane fala dhaloonni nu abaara badii keenyaan wal lola. Tooratti nuuf deebisaa adaraa walii galaa dhiiga daa'ima jige kan kaleessaa cobe laala. Gurraachi adiin ta'u adiin gurraachan ta'u yoo isin waliin naane alagaan nuuf hin na'u. Osoo addaan hin baasiin ingirdaadaaf qamadii qolaaf qorxoobboo samaa waliin makii cagadii. Warri dibbee siif reebu hunduu fira keesseete adaraa wareegamaa hidhiin hin xuuchisiin sarara diimaa ceete. Hin amaniin alagaa siin ta'u namni ormaa har'a dhala koo jedhee borufumaa si mormaa. Gaaddisa koo utuu jettuu aduu ta'ee si gubaa garaa kee si madeessee sitti ta'a dhukkuba. Dhala fagoo abdadhu fagaatus si qaqqaba harkisaa duwwaa ta'us siif garuu hunda qaba. Har'a arguun keenya seenuuf milkaa'e tole qabsoon keenya sintu lubbuun darbe alaa galuun keenya galatoo.